Baatii takka jilba maree ibaadarraa ka as hin deebinerra rakkataa tokko wajji deemee rakkoo isaa fuluutu irra caala naa caala. Sanitti irra sawaaba qaba jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa akhi, diin kun diin hawaasummaati. Diin salaataati, ka soomanaati, ka toohidaati, ka hajjiiti, ka tola ooltummaati, ka kheyriiti masdu. Kuni waan jiruu teenya keessatti bareechinee laaluu nu barbaachisurraa duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam, man kaana fi haajati akhiihi kaana Allahu fi haajatihi. Namni tajaajila haajaa obboleessaa keessa jiru tasaa Rabbii itti jiraaf jedhu. Abadan ati bilaashiimi. Ilmi namaa kafaltii bareemi. Bar kafaltii fedha waa dalagu irratti. Takkaa Rabbiin dalagaa goggoo jiru hin dalasine barta kafaltii hin qabne. Isin mee shari'aa dhaggeeffadhaa laala. Hujii bilaash taja'an Rabbi biratti takkaa garteet. Namni akkana dalage akkana harkata. Nama akkana godhe akkanan godhaaf. Nama tana dalage tanan kennaaf. Naa liqeessaa isiniif hin kafala. Ati takkaa shari'aa keessa bilaash garteen siin jee. Bar tola ooltummaa kana hoggaa jennu sawaaba Rabbi irra barbaadaa bara hogga dalaydu. Way bilaashii. Waan xiqqoo dalaydee guddoo Rabbi irraa fuuta. Ka humaan dalagin akkanuma masgida kanaa hoga gabbaane nuti hundi nama nu afaan dhufetti haasaynu yoo jenne amma. Ee miskiina wallaahi. Haasaynu hogganna dura nama sin dhufe itti seeqi yoo jenne amma sharxii kaannee mana kanaa gabbaane. Ollaa kana dhibsinee nuti ollaa kana waan jiru. Har'a bar ifa facaafne, ollaa kana nagaya facaafne jechuudha. Maal arkanna hoo? Akkanuma ilkee artafishaala osoo hin ta'in, tabassuma fi wajhi akhiika sadaqa. Ni sadaqatte du. Osoo waan tokko hin godhin du. Osoo kiisha harkan kaayin. Osoo waan takka hin dalagin sadaqatte. Bakka tana hiikaa, namni bakki tun hidhamte Rabbi bira milkaa'uu hin danda'u. Namni bakki tun rakkoo qabdu Rabbi bira milkaa'uu hin danda'u. Namni bakki rakkoo qabdu maatii isaa keessa milkaa'uu hin danda'u. Rakkoon tun ilmaanii gammadutti hin dhiiftu, haadha mana gammadu hin dhiiftu, mana gammadu hin dhiiftu. Rakkoon tun asi bakki irraa haa nama dhoorke. Yoo bakki tun nagaa si taate dura sii fi lubbuu teettu wali araarama. Namni isaa fi tasaa walitti hin araaramin nama wajjin araaramuu hin danda'u. Kheyrii gurguddoo tana Nabi alayhi salaatu wassalaam, waman farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu bihaa kurbatan min kurabi yawmi alqiyaama. Nama muslimaa ka rakkate tokko ka cinqiin qabdee irraa furte du. Karaa kamiin furan dhiiroo? Gizeen akkana jiru fiidanii maallaqumatti hin deebinaa. Hin deebinaa achitti. Rakkoo itti jira, rakkoo hojii tartiiba wallaalee yaada irraa hiite, akkana godhi, akkana godhi, akkana godhi. Yaada hafuura baafachiifte. Nama beela'e qofatti hin fudhatin ta'u. Nama jiru akka godhu wallaale. Jeeqamni bultii itti dhufe. Jeeqamni maatii isa mudate. Rakkoon woollaa mudate. Rakkoon adda addaa ta hawaasummaa mudatte karaa agarsiiftee furmaata gooteef. Waan kataban ta'u ni katabdeef. Waan kararra kaayan ta'u kararra keessa qajeelfama kenniteef. Na wayyeessitee, Rabbi jazaa si haa kafaluu jaalamtichi sun. Sad kan Rabbiin guyyaa namni rakkatu san, guyyaa namni tokko rakkoo nama baasuu hin dandeenye san, qiyaamaa Rabbi rakkoo si baasatu. Laal obboleessa Islaamaa, laal waan Rabbiin bilaashumatti itti fayyadachuu dhabne. Nuti wanni takkittiin keessan milkoofne yoo jiraate afooshaa. Afooshaa awwaalchaa. Takkittii san qofatti yoo agarre jenne, takkittii san qofatti. Sanuu dirqiin odoo nu adaban, osoo nu adaban wayi tolaani, sanuu guyya meeqa adabamaa osoo adabbii kafaltuchi geesse, sanumaa'u takkittii san qofa qabna ta itti waa goone jennu. Nama du'e gar qabrii awwaalcha wal gargaarre takkittii sanii jira. Sanuu akka itti bakka san nu fidan Rabboo tokkichaaf beekatu. Takkaa tola ooltummatti hin niyyanne du. Akkanuma diigamnee haafne du. Waan bareedaa silaa godhuu qabnu dhabne. Takkaa silaa hawaasummaan tun akka isin itti bareeddu takkaa waan akkasii hin agarre. Kun obboleessan Islaamaa waan yaaduu barbaachisurraayi. Warri amma dura nu dura dabre hedduu hulaa tana tattaaffii godhaa turan. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardaah oollaa isaa toohataa ture. Dulloota oollaa isaa jira. Dullattii oollaa jirtu tana dhaqee mana sii haxaawee re'ee elmee fi biraa deema. Re'ee elmaa sahaabaan guddaan sun dullattii re'ee elmee kaayee fi aannan Mana irraa haxaawee biraa deema. Mana akka amma dulloota irraa haxaawan kan ni gartaati. Waa meeqatti fudhatteetu dalagaa sanuu balleessine yoo feene. Nin haxaawa jennee waa fudhanna katakkaa waa takka hin godhin yoo feene. Nuti teenya shawwaduma taate, teenya umrii shawwadu. Ee miskiina wallah. Si dhiba akkaatan isaa wallah. Guyyuu haxaawa Abii Bakri mana haxaawa. Hogguma inni khaliifaa ta'e, nabiin du'ee bakka bu'aa nabii keenyaa ta'e sallallahu alaihi wasallam, yaa dhiiroo qaallichi sun aangoo argate, eenyumaatu re'ee tana nuu elmaa jee bar dulloonni. Wallaahi wanni nin guyyaa keessaa harkadhe, wanni nin guyyaa keessaa argadhe waan hin dalagu nan dhoorkitu jee. Aangoon guyyaa keessaa nan dhufte waan hin dur hawaasa kiyya keessa dalagu abadan nan dhoorkitu jee. Umar jala deemee laale jedhan, eenyu isin tajaajila ummaa? Tokkumaa ka rabbii jira yaa ilma kiyya, ganamuun inni hin beeytu barisiin ganamuu dhufeetuma akkana nuu godha, galgaluu dhufee godha. Umar achi deebi'e, ah yaa Abbaa Bakri, waa mootota si boodan dhufu goolii nayxee yaa Abbaa Bakri jedhu, namni akka kee kana godhus waan jiru, waa nama si boodan dhufe fitnaatti uumtee biraa deemte jedhu. Zeyn al-Aabidiin binu Ali nama guddaa ture, taabi'i, akaakoo tayaaf Ali ibn Abi Xaalib. Guyyuu galgalli hogga ga'e daqiiqaa hammaalee, nama waa qabu, daqiiqaa hammaalee ganda keessan deema, hammaala nama tokkotti hin dhiisu, dulloota nama tuulaa ganda kana jiru idaa isaan masruufa. Ajallitti dhufee du'e. Hoggaa du'e raashinni sun cite duba. Ahaa, sa'ellaa namni raashina hammaalee nurra deemaa ture sun isa jechuu arruma beeke miskiinni kun duba. Takkaan beekne, rabbuma qofaa isa beeka. Hogguma yeroo waa fidan sun geessee isa dhaban, sa'ellaa namni yeroo hunda akka mana fitti nurra deemu sun edaa ka du'e kana miskiinni guyyaa san beeke duba. Hin fedhu beekomti, halkan dukkanaa deema. Eenyurraa fedha? Rabbi irraa fedha. Umar bin Khattaab ganda keessa deemaa ture. Dullattii ibiddarra distii keessee ijoollee sossobdu tahumaa waan itti naqxu dhabde. Distiin ibiddumarraa danfiti. Ijoolleen asumaa bira tetteessi. Sossobdee raffisuuf mala godhu jirti. Umar bin Khattaab arge, daqiiqaa ufii hammaalee dhufee distiin naqee shuuroo ufii godhetu. Laali qajeellotti. Ufii marqa san godhee ijoollee san dura baasee, ijoolleen rifatte sun hangan seeqinitti biraan deemne jantu. Hogga ijoolleen seeq, yaa abbaa dhiiraa, rabbi bara kaasi haa godhu, dullattiin hin beektu bara eenyu namtichi kun. Rabbi bara kaasi haa godhu jette jedhu. Ijoolleen beelaan fuula guurte sun hanga isiin hin seeqinitti Umar achi hin deemne jedhu. Hogga ijoolleen kofalte ka'ee ba'e jantu. Yaa akhi, islaamummaan akkana nuti, hawaasummaan akkana. Diin kun irra diin hawaasummaati. Diin mataa abbaatii miti ummata islaam. Diin ati kiisha kaattee deemtu ni mitu. Diin sanii mi. Yoo bu'a tajaajila hawaasaa godhuu baate rabbi si gaafata. Gabrichi guyyaa qiyaamaa fuula rabbii dhufe jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin uf dura dhaabee gaafate jedhe. Aboo obbolee gabricha kiyya. Marittu walam ta'udni. Aboo dhibameetiin na gaafatuu oolte maa na gaafatuu oolte jeen jedhe. Beelaweetiin na nyaachisuu oolte maa na nyaachisuu oolte jeen jedhe. Yogga kana gabrichi kun, see yaa rabbi, akkamitti si nyaachisa, ati rabbal caalamiina, rabbi akkamitti nyaachisan jeen jedhu. Aboo gabrichi kiyya abalu oollaa keetutti hin beeloyne jee. Silaa isa nyaachifte anuman gartuu arra jeen, arra narraan harkattuu jee. Abalu oollaa keetitti hin dhukkubsanne, silaa gaafatte arra numan harkattuu jee. Dhibamee na gaafatuu dhabde, ati natti balleessite hanga jedhu. Himataan rabbi karra himatanis rabbi ta'e. Amma mee ati ilaali, haajaa hawaasa dhibamaa gaafatuun, rakkataa gargaaruun haajaa hawaasaati. Laakiin rabbi biratti hangi isin geessu laali. Nama daare tokko namni uwwisa. Hariira jannataa rabbi isa uwwisa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama beelawee rabbi nyaachisa. Namni nyaachisa midhaan jannataa rabbi isa nyaachisa jee. Shuuf galata. Hojii bareedaa hawaasa kee tola oolu odoo beekumsa qabnu nama muraasa irra dhiifne tana haa jirjiiru. Ani hanganuma isin dhaamuu fedhe. Yeroo teenya wal qixxeessa nuti hundi naannawa tajaajila masgiida kanaa kennuu barbaachisu. Yaa akii, wal gargaarree kennina. Barnoota asii namni baratu, ijoollee waa qaraatu, waa barattu, dilli namaa ha Keeniyaa fi wanni taa'ee waa baree dhufe sun hundi jalaa hafee, namumti muraasni tokko guyyuu ijoollee bira naanna'uun waa xabi'aa muslimaatii miti. Maal qabanaa fi ati yoo dhufne nam sadiif tajaajila kennina. Nam sadii waa qaraasifne quraana. Fidaa nam sadii anaa isin gargaara. Guyyuu guyyaa lamaan san dalagaa godhe dhufee sadeen san. Yaa akii tola oolu moo tola ooluumi? Tola ooluu bira dabree dirqama akka nama waa beekutti. Dirqama nama diiniitu. Maa namoota muraasa qofarra gatama. Maaliif namoota hanga tokko dhiisan? Namni namni kun maal godhuu danda'a? Maa waliin gargaarre hoo? Kana wanni akka hawaasatti, akka oollatti, akka nama wajji jiruu tokkotti irratti xiyyeeffannee aadaa godhannee irratti dalaguu qabnu. Hogga san Rabbi gargaarsa isa biraa ta'e nuu buusee haala keessa jirru hunda rakkoo keessaa Rabbi nu baasee karaa milkiirra nu kaa'uun Rabbi irraa kajeelama. Rahmata namaa godhuun rahmata Rabbiin namaa fiddi. Namni dachira jirtan rahmata walii godha. Kasamii jiru rahmatan isinii godhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa, hujiin tola ooltummaadha makaanatun caziimatun wa manzilatun rafiica, sadarkaa guddoo takka ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uf biratti godhe. Nama hujii san dalaguuf sadarkaa guddoo Rabbi uf biratti godhe. Irra xiqqoo fuula ifaan obboleessa kan keetitti dhuftee, walkalimatu xayyibatu sadaqa, jecha bareedaa, fuula bareedaa, jecha bareedaadhu. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam: waa nama kana hunda kennaa waliin ga'uu hin dandeessanii jeetu. Nama kana hundaaf waa godha yoo jette godhuu hin dandeessu. Nama kana hunda gammachiisa yoo jette gammachiisuu hin dandeessu, humnallee itti hin qabdu. Ammoo fuula gaarii haasirraa arganii jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana kanama wal sii ga'udu, waan birootti nama waliin ga'uu hin dandeessu. Xiqqoo sanirraa kaafnee, seeqinsa fuula ifaan obboleessa keetti seeyxurraa kaaftee ilaa darajaa ol aanutti, hujiin tola ooltummaa darajaa guddoo ilmi namaa dhaqqabuu hin dandeenye yoo irra dalagee godhe malee. Duuba namni haalli isaaf hin mijjaawin, waan xiqqoo isarraa eegame san hunda dadhabe, maal godha sun? Hamtuu isaa haa namarraa qabatuu jedhu. Laalamma, obboleessa kee yoo fayyaduu dandeesse fayyadi, yoo fayyaduu dadhabde hin cinqin. Takka agartee kitaaba kana laal: fayyaduu dandeessu fayyadi, fayyaduu dadhabdu hoo hin cinqin. Waa godhuu dandeessu godhiif, godhuu baattu immoo isa waan godhin. Faarsuu dadhabdu hin arrabsin. Laal, faarsuu quudhuu dadhabde hin quudhuu bar, hin quudhitu, hin quudhu ilmi namaa. Faarsuu quudhuu dadhabde ammoo hin arrabsin. Faarullee si biraa dhabu arrabaan akka hin galle. Amma sii galee? Guddisuu dadhabde hin xiqqeessin. Silaa guddisuu ture, wal ol fuudhuu ture, wal kabajuu ture. Kana xabiyaan muslimaa. Ni dadhabde san, Rabbiin siin kennine, hin xiqqeessin. Laal, guddisuu dadhabde hin xiqqeessin. Haala kana yoggaa dadhabe, mee dhaggeeffadhu. Abii Dharri jedhanii sahaabiin, qaala sa'altu rasuulallaahi sallallahu alayhi wasallama فقلت دلني على عمل إذا عمل به العبد دخل الجنة. أنا قبابة يا إرجما ربي، أبي ذر صحابة خبجما قدانا، يا إرجما ربي، hujii takka ta hoggaa gabrichi hojjate jannata seenu, hujii takka ta gabrichi hoggaa dalage jannata seenu naa himi yaa ergamaa Rabbii jeentu. Kana barbaadan isaan, waan jaalala Rabbiitti arkatan, waan jannatatti arkatan, waan ibidda jalaa najaatti ba'an san barbaadan. Mee naa himi yaa ergamaa Rabbii jeen. Qaala yu'minu billaah, Rabbitti amana jeen. Egaa iimaanni bu'ura waa hundaati. Iimaanni bu'ura hujii hundaati. Iimaanni bu'ura jannataati. Yoo iimaanni jiraate jannata kajeeluu dandeessa. Yoo iimaanni jiraate sawaaba kajeelta. Waan ittiin amanin sawaaba kajeeluun nama dhiba. Iimaanni bu'ura waa hundaa ta'eef jecha Rabbitti amantaa jeen. Qaala faqultu yaa Rasuulallaah inna ma'a al-iimaani camalan iimaana jette kana wajji hujiin ni jirti yaa ergamaa Rabbii jeen. Laa sahabticha kana mee gaafii gaafii gaazixenyaa ajaa'ibaa ka dhiiga nama dhaabu ka jaarsi ni beeytaame gaazixenyaa akkasii ta'e nabitti arra sahabiin kun. Gaazixenyaa abbaa fedhellee akka goggoysee waan deebisu wallaalchisu agarteemi akkas ta'e sahaabeen hoggaa waa baratan akkas turantu. Iimaana jette kana wajji ergamaa Rabbii hujiin jirti hujiin ittiin sawaaba barbaadan jennaan yardakhu mimmaa razaqahu Allah waan Rabbi isaa kennirraayi waa facaasa jeentu. Balaqii ni beeyta balaqii afaan Oromoo ni beeytanii waan guutee balaq irraan jee tokko hin beeytu. Amma dura afaan wallaaltanii ijoollee teessanii wallaal malee isinuma beeytanii mi? Laal yoo waan jiru janillee fuudhuu dadhabde wama balaq jeesan balaq goota. Balaqii irra caalaa beek. Waan ati walitti tuultu sanirra balaqii sanii irra caalaa. Waan irraa guutee irraa hin dhangaleessan. Hangasuma balaq goota. Waan rabbi sii kenne irraa mimmaa razaqaka Allah. Ilmii hoggaa mimmaa razaqa jedhan horii qofatti hin deebiin. Horii qofaami horiin irra caalaa waan rabbi namaa kennuuti horiitti hin deebiin. Haala bareedaa, hujii bareedduu, bu'aa buusuu bareedaa kana goota. Kana waan rabbi sii kenne, rizqii rabbiiti ilmiin, rizqii rabbiiti beekumsi, rizqii rabbiiti darajaan rabbi hawaasa keessa sii kenne. Nama dhagayama hawaasa kana keessaa qabu, ka walloleen araarsuu, ka fuudha fidheen fuusisuu, ka walloleen walitti tolchuu. Darajaan hawaasa keessatti rabbi sii kenne dalagaa sirra ooluu qabdi. Akkuma horiin sadaqaa qabu, darajaan sadaqaa qabdi. Inna lilmaali zakaatan. Inna liljaahi zakaatan kama anna lilmaali zakaa. Akkuma horii irraa zakaa baaftu darajaa rabbi hawaasa keessii kenne irraa zakaa baafta. Dhagayamiinsa xiqqaa tokko ka oollaa keessa qabdu. Dhagayamiinsa xiqqaa tokko afooshaa keessa qabdu. Dhagayamiinsa tokko ka hawaasa keessa qabdu rakkoo hawaasatiin furtadu. Ka walloleen araarsit. Ka rakkateen rakkoo baafte. Furmaata goot zakaa irraa baafte. Rabbi si wajji tursiisa duuba. Yoon kaan ammoo sirraa fuudhee baalli ka biroo dabarsaa katabadhu naa si himaa kana. Abadan baalliin nama cubbuu dalagurran turtu. Sirraa fuudhee ka biroo kenna. Waan rabbi sii kennirraa waa facaaftaa jeeni. Namtichi ka ajaa'ibaati sahaabiin kun. Wa in kaana yoo namtichi kun nama waan qabne ufiifuu nama waan qabne ta'e hoo. Iimaana inni gaa dhuga namuu namaana. Iimaanni waa qabeenyatti hin haajamu. Kennaan ammoo qabeenyatti haajamti. Yoo namtichi kun nama waan qabne tahe hoo ergamaa rabbi. Shuuf saabiin takkaa gaafii kanaa garritu. Yoo namtichi kun nama waan qabne tahe jennaan qaala yaquulu ma'ruufan bilisaanihi afaaniin waan gaarii haa dubbatu jeen. Waan bareedduu hawaasa keessa. Yaa akhi jecha meeqaatu hawaasa balleesse. Jecha tokko ka abbaan hin eeggatin meeqaatu oollaa diige. Jecha tokko ka abbaan hin eeggatin afaani bahe hiriyaa diige. Jecha eegamiinsa hin qabne ka karaa malee hin bahe jaarsaa jaartii diige. Afaan ufii eeguun hawaasa tokkoof hammam takka odoo anumaa fi ati isiin inni warri wajji jiru kun afaan fi eege haasawa keenya eeyne dubbii hamtu irraa of eeyne oollaa wal loluu ni jira seete irra guddaan rakkoo oollaa ka jaarsaa jaartii lolli kun eessarraa burqani beeyta. Nama arraba fi eeggatuu dadhabe. Ka dubbii asii fuudhee achitti hin deemu. Yoo dhabe uumu. Katabadhu naa siimaa kanatu. Warra dubbii yoo horkate dhaadheessee magaalarra oolchu. Yoo dhabe immoo dubbii sanuu tolchu. Sani rakkoon hawaasaa dura. Qajeelloo katabadhu kanaa siimaa. Nama ni'imaa rabbii wallaale. Waan rabbiin tolatti oole, manatti kenne, masruufatti kenne, dalagaa irraa wayyeesse. Hawaasaan diigutti hin bobba'e inni tokko. Karoora ittiin wal diigan kaa'u seene. Dhiira ta'us dubartii ta'us. Afaaniin waan gaarii dubbatta je'een nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam afaanumaan waan gaarii qaala wa in kaana yoo namtichi kun nama afaaniin dubbatuu hin dandeenye ta'e yoo laa sahabaa kanaati gaafii isaa.